Students, welcome to my today's presentation 4.3 Monopolistically Competitive Market. In our last discussion, we have seen about the different market structures such as perfect competition and pure monopoly. When we say perfect competition, it is a type of market structure in which there are many buyers and many sellers, in which they produces homogeneous products when they are price taker. And also when we say pure monopoly, it is the type of market structure in which there is a single seller that can produces the goods which cannot have close substitution. So in our today's discussion, we will continue from monopolistically competitive markets. Egaan barattoota akkuma yeroo darbe ilaallee har'ammoo type of markets warra jennu yookiin amaloota gabayaa keessaa gosa lama ilaallee jirra. Kanaan dura sadaffaa kan ilaallu ta'a jechuudha. Innis monopolistically competitive market kan jennudha. Kanaaf bal'inaan egaa maal akka ta'e amala loota isaa fi akkasumas fakkeenya fudhachuudhaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf hanga dhumaatti na hordofaa affeerraa kooti. At the end of this session, students will be able to egaa dhuma sectionii kanatti barattoota irraa maaltu eegama kan jedhamu yeroo ilaallu define monopolistically competitive markets. Monopolistically competitive market kan jennu maali kan jedhu ibsuu gaafata jechuudha. Review the assumptions and characteristics of the monopolistically competitive markets. Egaa fakkeenyonni fi amaloonni nuyi itti monopolistically competitive kana ibsinu maal kan jedhu explain the nature of demand and revenue curves of monopolistically competitive markets. We comes to directly to the definition. Monopolistic competition market refers to market structure where there are relatively large numbers of sellers and buyers, large number of buyers and sellers, and there is a free entry and exit of the firm producing and selling differentiated or heterogeneous products. Egaa monopolistic competition in maalidha yeroo ibsinu keessumaa relatively large number of sellers and buyers kan qabudha. Kana jechuun maal jechuudha? Perfectly competitive market irratti maal jenneerra the large number of buyers and sellers kan qabu jennee ibsinee turre. Asirratti garuu akka sana large number of jennee yoo ibsu baannellee relatively amma kan perfectly competitive market yoo ta'uu baatellee maal qaba jechuudha? Sellerii fi baayerii baay'ee kan qabu ta'uusaa, akkasumas immoo free entry barrieriinsaa free entry yookiin immoo biizinasii kanatti seenuudhaaf kan salphaa ta'edha jechuudha. Bifa salphaan seenuun kan danda'uu fi akkasumallee keessaa ba'uunis danda'amu jechuudha. Akkasumas immoo amala biraan ni qabu keessaa maalidha? The firms producing what and selling differentiated or homogeneous products jedhee ibsa jechuudha. Kana jechuun gara gabaa sanaatti seenuuf ba'uun bifa salphaadha. Baay'ee wantoonni daangessan hin jiru. Akkasumallee kan inni oomishu maalidha jechuudha? Homogeneous product yookiin the same product osoo hin taane maani differentiated or heterogeneous product dha produce kan godhan. Kana jechuun oomisha gosa garaa garaati kan isaan oomishan jechuudha. Kanaaf monopolistic competition kan jennu maaliin beekama? Gabaabaatti jechuudha. Baay'ina miseensota baay'ee kan qabu, miseensa kan gurguruu fi kan dhiyeessu baay'eellee ta'u kan perfectly competitive market dha gadi jechuudha. Kan qabu akkasumas illee kan gara biizinasichaatti seenuudhaaf salphaa kan ta'e seenuuf ba'uufis akkasumallee kan inni oomisha garaa garaa kan ta'edha jechuudha. A seller of a differentiated product has limited monopoly over
customers who prefer his or her products to others jedhee kan inni ibsu. Kana jechuun egaa differentiated product dha oomishuu taanaan jechuudha. Seller of differentiated product yeroo jennu oomisha garaagaraa kan gurguranii kan isaanii aangoon isaan qaban maalidha jechuudha. Oomisha yookiin customer irratti yookiin immoo nama bitachuu barbaadu irratti waa dabaluudhaaf aangoon isaan qaban muraasaadha. Kanaaf hunduu kan garaagaraa dhiyeessa jechuudha. Kanaaf kan garaagaraa yeroo jennu gaa almost slightly difference dha malee dhibbatti difference ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf egaa namoonni kan barbaadan tarii filanii bitachuu danda'u, itti fayyadamuu danda'u. Bifa sanaan maal ta'a jechuudha, market power qabachuuf illee baay'ee mijatuuf jechuudha. Jechuun has limited monopoly power yeroo jennu maal jechuudha, over customers yeroo jennu maal jechuudha, namoota meeshaa isaanii bituu barbaadan kanarratti aangoon isaan qarshii dabaluu gatii meeshaatti dabaluu qaban baay'ee dhiphaadha jedha. Sababiin isaa baay'inaan gabaa keessa jiru waan ta'eef namoonni filannoo baay'ee qabaachuu danda'u waan ta'eef yoo inni tokko gatii dabale isa biraarra darbanii bituudhaaf carraa qabu waan ta'eef jechuudha. The monopolistic competition has some features of competition and some features of monopoly. Egaa sirumattiyyuu monopolistically yeroo jennu maal jechuudha, yookiin monopolistically competition yeroo jennu maal jechuudha, amala competitionii qabu yookiin dorgommii inni tokko kan biraatiin dorgomuu, inni dhiyeessus inni bitatus jechuu dandeenya. Akkasumallee monopoolii amala monopoolii illee ni qabaatu jechuudha. Amala monopoolii qabaatu yeroo jennu maal jechuudha, xiqqoo inni tokko isa biraarraa garaagara qabatee jira waan ta'eef kan koo kanaan caala, kan koo kanaan kwaalitiidhaan kan yookiin immoo wantoota istaandardii garaagaraatiin madaalanii kan kootu caala jedhanii amalattiin kan ofii olaansanii gatii meeshaatti dabaluullee qabaachuu qabu jechuudha. Kanaaf amala lachuu of keessaa qabu. Kompitishiniin jira, wal dorgomu. Kan wal dorgoman garuu yeroo baay'ee kwaalitii irratti hundaa'eeti yookiin kwantitii irratti hundaa'e ta'uu danda'a jechuudha. The market is competitive. Gabichi egaa competitive dha, dorgommii qaba. Due to the existence of large number of farmers. Egaa kan competitive market dha isa jechisiisu maalidha? Large number of farmers. Number of farmers yookiin baay'inni dhiyeessitootaa yookiin immoo oomisha sana oomishanii maalidha jechuudha, baay'ee jaa ta'ee fi kun immoo maal ibsa jechuudha, amala maarkeetii keessaa isa tokko maalidha jechuudha, competitive ta'uusaa agarsiisa jechuudha, walii compete gochuudha jechuudha. And there is no barrier to entry or exit. Akkuma sanallee gara maarkeetii kanaatti, gara gabaa kanaatti seenuudhaaf maaltu hin jiru jechuudha, barrier hin jiru jechuudha. Barrier hin jiru jechuun maal jechuudha, wanti daangessu wanti dhorku hin jiru jechuudha. Birookiraasiin ta'uu danda'a, poolisiidhaan ta'uu danda'a, akkasumas illee kwantitii meeshaatiin ta'uu danda'a, istaandardiin ta'uu danda'a, paatent raayitii wanti jennu hin jiru jechuudha as keessa. Kanaaf baay'ee barrierinsa xiqqaadha. Kana jechuun maal jechuudha, eenyuyyuu gara gabaa kanaatti seenee farmi ta'ee producer ta'ee itti fufuu danda'a. Eenyullee akka yeroo barbaade immoo keessaa bahuu danda'a jechuudha. Fakkeenya kan itti fufnee ilaallu waan ta'eef naatti deemna. In monopoly features, amala monopoly inni qabu immoo isa kamii jennee yeroo fudhanne kan competitive ilaalleerra. However, result from differentiated products that are close substitute products. Amagaa differentiated product ta'uunsaa immoo maalidha? Karaa tokkoon monopoly features yookiin amala monopoly akka waan qabu nutti ibsa. Kana jechuun maal jechuudha? Differentiated product dha jechuun maal jechuudha? Inni tokko qabatu isa inni biraa qabatu irraa garaagara jechuudha. Fakkeenya fudhachuu dandeenya. Yoo kaaffee yoo hidhattanii, kaaffee gosa adda addaa yoo mana adda addaa yoo hidhattanii, kan tokko kwantitiin baay'inni inni dhiyeessu bayyanatii yoo jenne fakkeenyaaf yookiin nyaata gosa garaagaraa kan jennu kana jechuudha. Saayiziin biddeen inni ittiin dhiyeessu, ittoo baay'ina ittoo inni dhiyeessu, kwaalitii yookiin immoo qulqullinaa fi akkasumallee istaandardii ittoo achirra jiru sana yoo laalle manatti ol hiruu danda'a. Maqaan isaa garuu tokko ta'uu danda'a. Nyaata garaagaraa inni gosa garaagaraa inni ajajanna.
kan mana isa tokkotti dhufuu fi kan isa biraatti dhufu adda adda jechuudha. Sanarratti hundaa'anii garaagara kan koo kana baluurraa garaagara jechuudha. Maal fiduu danda'u jechuudha. Gatii dabaluu danda'u. Inni tokko immoo gatii hir'isee istaandardii isaas xiqqeessee dhiyeessuu danda'a jechuudha. Kanaaf egaa amaloota kana qaba kan jennu kanarratti hundoofneetu jechuudha. Kan biraa close substitute product kan godhu immoo maalidha? Differentiated yeroo inni sammaa inni close substitute yeroo inni immoo maqaan isaa tokko ta'uu danda'a. Maqaan isaa tokko ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf dulatii jedhamee ajajachuu danda'ama kaaffee tokko dhaqamee. Kaaffee sanatti baay'inni dulatii dhiyaatu akkasumas immoo quality preference isaa yookiin immoo dhamdhamni isaa isa iddoo biraa faana garaagara jechuudha. Kanarratti hundaa'ee maal ta'a jechuudha? Gatiin garaagara ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf maqaa tokko qabaatu malee immoo garaagara waan ta'eef sanarratti isa garaagarummaa uuman sanaan garaagarummaa gatii uumuu danda'u jechuudha. Close substitute ta'eef differentiated product haa jedhamu iyyuu malee jechuudha. Thus this market is more real market jedhaga. Kanaaf egaa kaanirraa amma tokko maalidha? Gabayaa isa dhugaa kan fakkaatudha jechuudha. Sababiin isaa inni tokko qabu isa kan birinni kan biraa qaburraa xiqqoo garaagarummaa ni qabaata. Gosuma tokko ta'ee garuu wantoota adda addaattiin garaagarummaa qabaatu jiraachuu mala jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii monopolistic competition jennee fudhachuu dandeenya. And it is actual market situation are somewhere in between a perfect competitive market and monopoly market jechuudha. Kanaaf egaa amallumti monopolistically competitive or monopolistic competitive market jennee kan nuyi ibsinu iyyuu kan inni argamu jidduu perfect competition fi monopoly competition. Perfect competition akkuma dura ibsine maalidha? The market in which there is a large number of buyers and sellers jenneerra. Kan gurgurus kan bitus kan baay'eetti ta'e jenneerra. Akkasumallee isaan homogeneous productidha kan isaan oomishan jechuudha. Market takeridha isaanii. Kanaaf isa kanaan ibsuu dandeenya. Garuu monopoly yeroo dhaqnu immoo monopoly biratti immoo inni single selleridha. Kanaaf egaa large number of seller fi single seller jidduutti kan argamu. Akkasumas illee unique product kan oomishanii fi differentiated product kan oomishan jidduutti kan argamudha jechuudha. Eenyu monopolistic competition kun jechuudha. Kanaaf lachuu isaanii jidduutti argama kan nu jennugaa amaloota lachuu isaanii irraa fudhatee jiddu galeessatti kan argamudha jechuudha. Monopolistically competitive market characteristics jedha. Amaloota akkamii qabu? So monopolistic competitive describes a market with the following characteristics. Kanaaf egaa monopolistic competition kan jennu amalli gabayaa monopolistically competitive kun maal yeroo jennu tokkoffaa product differentiation dha qaba inneerra. Kana jechuun maal jechuudha? Oomishni differentiated kan itti garaagarummaa qabudha jechuudha. Oomishni inni dhiyeessu. Each firm produces and supplies a product that is at least slightly different. Kanaaf egaa yoo xiqqaate garaagarummaa muraasa kan qabudha jechuudha. From those of other firms inni tokko kan biraarraa jechuudha. The difference could be in style. Kanaaf egaa lama garaagarummaan sama inni styliitti dhee oomishame ta'uu danda'a, biraandii ta'uu danda'a, maqaa ta'uu danda'a, quality ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa fakkeenya fudhachuun ni danda'ama jechuudha. Different firms produce products like pens. Amma fakkeenya fudhachaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf oomishtoonni garaagaraa qalama garaagaraa oomishuu danda'u, biskuutii garaagaraa oomishuu danda'u, saamunaa garaagaraa oomishuu danda'u. Akkasumas illee wantoota garaagaraa kan akka huccuu istaayilii garaagaraa qabanii ta'uu danda'a. Restaurant that sells different kinds of food san akka fakkeenya isiniif dura fudhadhe. Even product like beers. Warri kun maalidha? At least similar but different in what? In terms of public perception because of advertising and brand names. Egaa akkuma asirratti ilaallu qalama yenna qalamni garuu gosa garaagaraa jira. Biikkiin jira, naannoo kan jedhu jira, akkasumas illee leeksii kan jedhu jira, maqaa garaagaraa kan qabantu jira. Maqaan isaanii qalama haa ta'u garuu quality, brandii, standardii wantoota garaagaraa wal qabu jechuudha. Kanaaf warri kun amma monopolistically competitive market jechuu dandeenya jechuudha. Tokko garuu tokko miti jechuudha. Kalariidhaan kan walirra jiraachuu malu jechuudha.
Biskuutii yeroo jennu biskuutii gosa garaagaraa jira jechuudha. Mooyaa kan jennu jira, abboolad kan jennu jira, akkasumas illee maqaa garaagaraa kan qabantu jira jechuudha. Biskuutiin illee jechuudha kan suuqiidha ijoolleen bittee nyaattu. Maqaan isaa garuu biskuutii. Istaandardiin isaa garaagaraa, kwaantitii isaa garaagaraa, kwaalitiin isaa garaagaraa. Kanaaf maqaa tokko qabatu malee garaagarummaa baay'ee qabaata jechuudha. Karaa warra akkasii maal jennaan monopolistikaalii kompitiiv maarkeetii jenna jechuudha. Saamunaa yoo fudhanne akka kana maqaa baay'ee kan qaban jechuudha. Kanaaf saamunaa kan akka duuruu ta'uu danda'a, akkasumallee kan akka doof ta'uu danda'a, akkasumas saamunaa gosa baay'ee ibsuu dandeenya jechuudha. Saamunaa gosa baay'ee tarreessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf warri kun maqaan saamunaadha garuu gosa garaagaraa jira jechuudha. Kun immoo maaliin kwaalitiidhaan, kwaantitiidhaan akkuma kana wantoota garaagaraa jechuudha. Akkasumas illee huccuullee istaayilii garaagaraatu jira. Huccuu jedhama garuu huccuu jiinsii yoo jenne jiinsii maqaa garaagaraa, istaayilii garaagaraa, kalarii garaagaraa qabutu jira jechuudha. Kanaaf gatiin isaa sanarratti hundaa'ee walirra jechuudha. Kwaalitii isaa irratti hundaa'ee. Fakkeenyaan akka dura isin fudhadhee Restaurantii keessatti kan gurguraman nyaata garaagaraa ta'uu danda'a jechuudha. Tagaabinoo jedhamee tagaabinoon mana tokko jiruuf mana biraa jiru garaagaraa jechuudha. Kwaalitiidhaan nama isaatii yeroo fudhan, baay'ina isaatii yeroo fudhan wantoota garaagaraatiin maqaan isaa garuu tokko ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf biiraa yoo fudhanne biiraa gosa baay'eetu jira warra dhuguuf beeka gaanillee dhugusa. Gosa baay'ee jira garuu immoo dhageenya kan akka Goorgis jedhamu, kan akka Habashaa jedhamu, kan akka Harar biiraa jedhamu biiraa gosa baay'eetu jira jechuudha. Garuu namoonni akkaataan itti ilaalan maalidhaa filannoon isaanii garaagara jechuudha. Tarii dhamdhama isaatiin ta'uu danda'a, tarii furdina qabaatuun ta'uu danda'a beekamu, tarii fooliinni qabuun ta'uu danda'a. Kanaaf filannoon namaa asirratti garaagara ta'uu danda'a. Kanaaf adda addatti ilaaluu danda'u jechuudha namoonni biiraa garaagaraa jechuudha. Yeroo baay'ee ani biiraa isa kana malee hin dhugu namoonni jedhan jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf egaa warra akkasii kun at least similar amma egaa wal fakkaata. But different jedha. Tokko garuu garaagaraa. In what? In terms of public ilaalcha namaatiin. Public perception. Uummata biratti ilaalchi namoonni isaan kanaaf qabu garaagaraa waan ta'eef jechuudha. Kun immoo sababii beeksisaatiif ta'uu danda'a, deddeebi'anii advertaayizii godhan beeksisaniif ta'uu danda'a, yookiin immoo maqaadhaan ta'uu danda'a, achi as dhufaa maqaa beekamu yoo ta'e, yookiiniif immoo sababa wayitiin kwaalitiinis ta'uu danda'a yoo beekame inni biraandiin isaa of beeksisee caalatti beekamaa dhufe isa kanatu irra caala jechuudha. Namoonni filannoo godhachuu danda'u jechuudha. Kanaaf warreen akkasii kana gamaan jennaan monopolistikaalii kompetiitiv maarkeetiidhaaf fakkeenya jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf tokkoffaa maal jennee product differentiation kan jennu kanarraa jechuudha. Kan biraa money sellers and buyers jedha. Egaa akkuma dura kaasne baay'ee kan achi keessatti hirmaatu gabaa kana keessatti money sellers and money buyers dha jechuudha. Kanaaf kan gurgurus kan bitus as keessatti baay'eedha jechuudha. There are many sellers and buyers of the product jechuudha. That's relatively less than in the perfectly competitive market. Haa ta'u iyyuu malee maalidha jechuudha? Perfectly competitive market tiiraan immoo gadi jechuudha. Perfectly competitive market jechuun kan gurguruuf kan dhiyeessus baay'eedha jennee yeroo fudhannu monopolistic competitive keessatti immoo xiqqaadha jechuudha. Kan bitus kan gurgurus isa kamirra xiqqaata? Isa perfectly competitive market irra xiqqaata. Garuu monopolistic competitive irra baay'eedha jennee fudhachuu dandeenya. Jiddu galeessa jennee ibsineerra waan ta'eef. Amalli lamaffaan kan amalli sadaffaan free entry and exit firms. Gara monopolistic competitive marketii kanatti seenuun yookiin immoo fakkeenya armaan olitti fudhanne kaaffee haa ta'u, biskuutii oomishuu haa ta'u, biiraa oomishuu haa ta'u, wantoota kana fakkeenya yeroo fudhannu gara biizinasii kanatti seenuun maalidha jechuudha? Bilisa jechuudha. Free entry and exit offer. Kanaaf bifuma salphaadhaan baajeta kaapitaala qabaatee qophii taanaan namni tokko gara maarkeetii kanaatti dabalamee biizinasii sana keessa socho'uu danda'a jechuudha. Similar to perfect competition markeetii jechuudha. Kanaaf akkuma perfect competitive markeetii gara biizinasichaatti seenuunis keessaa ba'uunis salphaadha jechuudha. Wanta mana daangessu hin jiru jechuudha. Is no barrier kan jennu kanaaf.
to new firms that are willing and able to produce and supply the product in the market if they find it profitable jechuudha. Kanaaf markeetiin garaagaraa yookiin immoo namoonni dhuunfaa garaagaraa biizinasiin garaagaraa gara kamitti seenuu danda'u jechuudha. Gara kanatti seenuu ni danda'u. Akkasuma oomishicha dhiyeessuuf qophii taanaan gara biizinasii kanatti galuu danda'u. Yoo maal ta'e yoo nama hawwata yookiin immoo gatiinsaa bareedaa bu'aa sirriitti irraa argama jedhanii yoo yaadan jechuudha. Similarly, if any firm believes that it is not worth staying in the business, it is free to exit. Faallaa sana ammoo biizinasii sana keessa kan jiru monopolistically competitive warra jennee fakkeenya fudhanne kana keessatti biizinasmaan yookiin farmiidhaan kan achi keessa jiranii lakki na baasaan jiru gatiin sanaaf ta'an jiru kisaaraatti nageessaa jiru jedhan immoo bifa salphaadhaan bahuu danda'u jechuudha. Kanaaf free trade exit kan jennu kanarraa kaaneetu jechuudha. Inni arfaffaan existence of non-price competition. Non-price competition. Egaa dorgommiin jiru maalidha? Gatiidhaan ala kan jiruuni kan isaan wal dorgoman jechuudha. Non-price competition yeroo jennu. Due to product differentiation. Egaa oomishni isaanii garaagara jenneerra. In addition to price competition, there is also non-price competition. Sababii garaagara ta'e production isaanii yookiin productiin isaanii maqaa tokko qabaatu malee quality fi brandiif wantoota styling wantoota garaagaraadhaan ijaarsi garaagara ta'anii fi gatiidhaan alallee kan itti wal dorgomantu jiraadha. Kuni maal jedhu non-price competition is an essential part of monopolistic competitive. Kanaaf monopolistic competitive kan isaan ittiin beekaman tokko keessaa isa kanaadha jechuudha kan isaan ittiin wal dorgoman. Non-price competitions take the form of product quality irratti ta'uu danda'a. Advertisement beeksisa dandeettii beeksisaan beeksisanii ittiin of biraandii godhanii ta'uu danda'a. Biraandii neem isaan irraa customer service irra ta'uu danda'a. Warreen kana fakkeenyaaf maal jechuudha? Keessumsiisuu amala nama keessumsiisuurraa gadi jedhanii nama kabajanii seeraan keessumsiisuudhaan ta'uu danda'a. Bakka gatii fe'an baasanii achitti fayyadamuu wayyaa akka namni jedhee dhaquuf jechuudha. Kan biraa biraandiidha bakka. Fakkeenyaaf namni tokko yeroo baay'ee namni qarshii qabu qabeenya qabu mana kaaffee beekamaa tokko itti hirmaatu. Fakkeenyaaf Khalid's kaaffee yoo dhaqanii bakka istaandardii isaanii eeggatanii bakki teessumni isaa mijataa wanti isaan dhiyeessan fleevariin isaa kan namatti tolu. Kanaaf Khalid's kaaffee jennaan eenyu eessayyuu dhaquu danda'a jechuudha. Akkuma sana kaaffee garaagaraa fakkeenyota buskuutii amma Abba Wallad jennaan namni yeroo tokko buskuutii isa kaan irra caalchisee ilaaluu danda'a jechuudha. Kan biraan jiru jechuu koomiti fakkeenya fudhachaa jira. Kan biraas beeksisanni beeksisa irratti ammoo nan deddeebisanii miidiyaadhaan karaa garaatiin gurra namaa uusanii isa malee kan caalu waan hin jirretti yaada namni jechuudha. Yeroo sana filannoo isaa isa godhata jechuudha yeroo baay'ee. Akkasumas illee product quality murteessaadha jechuudha. Dhiyeessi meeshaa constantly walitti fufinsaanii qulqullina meeshaa qulqullina qabu dhiyeessu taanaan yeroo hundayyuu filannoo namootaa ta'u jechuudha. Namoonni gatii nama fe'ee yoo dabaleyyuu gatii yoo fe'ee garaagarummaa qabaateyyuu maal ta'a keessa bitata jechuudha. Kanaaf non-price competition inni jennu isa kanaati jechuudha. For example, a firm spends money on advertisement to reach consumers about the relatively unique characteristics of its product, thereby getting new buyers and developing brand loyalty. Egaa asirraa maal agarra jechuudha. Yeroo baay'ee dhaabbattoonni maal godhu advertisement adda addaa fayyadamu jechuudha. Advertise godhu beeksisa adda addaa fayyadamanii dhaabbata isaanii oomisha isaanii deddeebisanii yeroo beeksisan maal ta'a jechuudha. Warri bitu namoonni bitan maal godhu jechuudha. Waan sana yeroo deddeebisanii dhagaan biraandi godhu jechuudha. Waa'ee kun immoo beekamaa ta'uun iddoo akka jedhamuu fi akka namni deddeebi'ee irraa bitu isaan godha jechuudha. The demand and revenue functions. Egaa akkuma kanaan dura ilaallee kan akka monopoly fi perfectly competitive market kan monopolistic competition immoo maal fakkaata ta'edha immoo ilaalla jechuudha. Demand as a result of product differentiation
Characteristics of monopolist competition markets. Firms are price makers. Egaa asitti maal jenneerra sababii product differentiation hin jiruun yookiin immoo garaagarummaan oomisha irratti jiruuf innis maanni style quality brand maal jennee jechuudha. Sababii sanaaf keessaa immoo amala monopolistic competitivity jennee kan fudhanne jechuudha. Kanaaf maalidha price makeridha. Kana jechuun gatii ofitti baasa jechuudha. Malee gatiin dhaabbataa hin jiru jechuudha. Kanaaf buskuutii kan qarshii 10 bitamuu jira, kan 30 bitamuu jira, kan 50 bitamuu jira, kan 100 bitamuu jira, kan sana oliin bitamuu jechuudha. Maqaan isaa garuu buskuutiidha. Akkuma sana mana nyaataa yoo dhaxxanii nyaata gosa garaagaraa iddoo tokko iddoo biraatti baay'ee garaagarummaa guddaa qabaata jechuudha. Kanaaf maaliif product differentiation isa jedhama. Kanaaf gatii ofii itti baasa jechuudha namni sun. And each firms face downward sloping demand curve jedhaga. Kanaaf kam jechuudha karviin inni qabu downward sloping demand dha jechuudha. Akkuma kan monopoly competition jechuudha. This implies that unlike perfect competitive firms, firm in monopolistically competitive markets has few rivals jechuudha. Kanaaf egaa asirratti monopolistically competitive marketiin yeroo kan perfectly competitive market faana wal bira qabnee ilaallu kan inni qabu dorgomaan inni qabu faallaan inni qabu masaanuun inni qabu muraasa jechuudha. Maaltu monopolistic competitive jechuudha. A monopoly firm has no rivals. Monopoly immoo homaayyuu dorgomaa tokko hin qabu jechuudha. Monopolistic competitive immoo dorgomaa muraasa qaba. Perfect competition immoo dorgomaa olaanaa ija qabuuf price taker ta'e jechuudha. Thus the demand curve of a firm under monopolistic competition is flatter than that of monopoly firm jechuudha. Egaa maal jenneerra asitti monopoly firmin no rivals dorgomaa tokko hin qabu jenneerra. Sababii isaatiif maal jechuudha demand curve isaa less flattidha jechuudha. Immoo less flatteridha jechuudha. Kana monopolistic competition garuu maalidha more flat than the monopoly firm jennee kan fudhannuuf kanaafi kanarratti hundaa'ee egaa amma kan sadanuu yeroo wal dorgomsiisnee ilaallu kun kan perfectly competitive marketidha. Kun immoo kan monopoly marketidha jechuudha. Inni kun immoo maal ta'a kan monopolistic competitive firmiti jechuudha. Egaa yeroo wal bira qabnee ilaallu maal agarra kun horizontalidha. Kun downwardidha yookiin less flattidha. Kan competitive monopolistic competitive immoo more what flat kas dalga deema jechuudha. Gara horizontalitti siqa jechuudha. Kanaaf egaa karvii isaanii yeroo wal bira qabnee ilaallu kanarratti hundeefnee ibsuu dandeenya. The compaction of demand curves under different markets jechuudha kan inni ibsu. Figure 4.6 shows the demand curve faced by the monopolistic competitive firm is not horizontal. Egaa monopolistic competitive jalatti horizontal miti as is the case of perfect competitive. Perfect competitive maal miti horizontal miti garuu gara horizontalitti siqa jechuudha karaa biraatti. It is also not the market demand curve as in the case of monopoly akka monopolies miti. Kanaaf maalidha jechuudha akkuma asirratti arginu jechuudha jiddu galeessa jechuudha. Kana jechuun akka kana horizontaalii miti akka kana gadi bu'aa miti. Jiddu galeessatti maal ta'a horizontaalii amala horizontaaliis amala kan kanaas kan qabudha jechuudha. Jiddu galeessatti more flat ta'ee kan argannudha jechuudha. Kanaaf bifa kanaan ibsuu dandeenya jechuudha. Revenue function isaatti yeroo dhufnu revenue function in a perfect competitive market and a monopoly market, the revenues of a firm are the recipients that it obtains from selling its product. In a perfect competitive market and monopoly markets, the revenues of a firm are the receipt that it obtains from selling its product. Egaa kana jechuun maal jechuudha?
lachuu keessatti perfect competitive monopolies keessattis maalidha galiin dhaabbata sanaa kan maalirraa dhufuudha kan isaan waan gurguran irraa argatanidha jennee ibsineerra jechuudha. In case of monopolistic competitive, the firm expects an increase in demand if it lowers the price. Asigaa warra kana keessatti immoo maal ibsina jechuudha kan monopolistic competitive kana keessatti dhaabbanni sun yookiin warreen achi keessatti wal dorgoman kuni maarkeetii kana keessa jiranii kan isaan dimaandii isaanii dabaluu danda'an yookiin immoo fedha meeshaa isaanii dabaluu danda'an uummata biratti yookiin isa bitatu biratti yoo maal ta'edha yoo gatii gadi hir'isanidha jechuudha. Nyaanni mana sanaa akkoo baay'ee bushaadha. Kwaalitiin isaa somaan jedhu, dhamdhamni isaa somaan jedhu, akkasumallee istaandardiin isaa somaan jedhu, wanta baay'ee jechuu dandeenya kwaantitii isaa somaan jedhu. Kanaaf gatiin isaanii fooyya'aadha jedhamee namni bitee akka dhaqee isaan barbaade dhaquuf kanaan wal dorgomuu danda'u jechuudha. The demand curve of a firm is also it is AR. Egaa asirraa AR'n kun maalidha jennee fudhannu kana ilaaluu dandeenya. The demand of the curve is AR curve yeroo jennu this firm AR'n kana egaa kunooti average revenue kan jennudha AR. This firm therefore has a downward sloping AR curve. Kanaaf egaa kun MR curve yeroo jennu marginal revenue curve dha. Kun immoo AR yeroo jennu immoo average revenue curve isaati jechuudha. Innis maalidha jechuudha downward sloping gubbaadha kan gadi downward slope yookiin sloping isaa gubbaarra gadidha jechuudha. The marginal revenue is kana jechuudha marginal revenue less than the average revenue less than gara gadiitti si gadi offanni ga less than ina average revenue and also downward sloping akkasumallee downward sloping dha jechuudha. Yeroo kan monopolies fudhannu yeroo kan monopolistic competitionis fudhannu jechuudha. Kanaaf egaa kan average revenue kan kanaas kunoo azira kan monopolistic competition kanaadha akkuma arginu asitti jechuudha. Akkuma asitti arginu marginal revenue isaas kanaadha jechuudha. Kanaaf average revenue marginal revenue less than average revenue dha jechuudha. Kanaaf akkasitti ibsuu dandeenya. Gabaabumatti asitti maal jechuudha gaa yeroo baay'ee average revenue isaa olaanaadha jechuudha. Average revenue yeroo jennu waanni average revenue waliigalatti oomishame yeroo maaliif irru jechuudha baay'ina oomishame yookiin immoo baay'ina meeshaa oomishame irraa galii argame hiruu baay'ina isaatiif tokkoon isaa walitti daane deebinee yoo baay'ina isaatiif irra kan argannudha. Marginal revenue jechuun immoo additional revenue yookiin immoo galii ijaa dabalata tokko kan biraa gurgurreef argannu immoo marginal revenue jennee fudhanna jechuudha. Baay'ina kan gurgurree tokko lama jennee walitti idaane hiruu baay'ina isaatii yoo fakkeenyaaf meeshaa 5 gurgurree yoo ta'e gatii meeshaa 5 sana gurgurree hiruu kan 5 yoo fudhanne hiruu 5 yoo fudhanne marginal average revenue jennee ibsuu dandeenya. Kanaaf yeroo baay'ee average revenue olaanaadha kan inni jedhuuf sanarratti bifa kanaan ilaaleetu jechuudha. Yaa detail kitaabni keessanis ijaa keessan galleef anis sanarra keessa galuu hin barbaanne kan bal'inaan itti fuftanii kutaa itti barattan waan ta'eef jechuudha. So this is all about our discussion about monopolistic competition. In our next discussion we will continue with oligopoly markets. Thank you for your attention. Egaan barattoota yaadaa fi qeeqa qabdan hundumaa koomentii jala naaf kaa'aa. Akkasumallee warra hiriyoota keessan warra biraan geenye biraan gahaa akka viidiyoon kun bakka hunda ga'ee ijoollee irraa fayyadamuu danda'an ijoollee keenya hunda bira ga'uuf isin immoo ga'ee keessan ba'aa isiniin jechuun barbaada. Ijaa amma dhumaatti na hordoftaniif galatooma. 4.4 oligopoly market structure or market. At the end of this session
We are expected to define oligopoly markets, review characteristics of oligopoly markets, explain the nature of demand and revenue functions of oligopoly markets. When we comes to the definitions of oligopoly is a market organization in which there are few firms that produce identical or closely substituted products or identical or differentiated jennee fudhannuudha jechuudha. Egaa oligopoly yeroo jennu maal jechuudha? Dhaabbata gabayaa yookiin biizinasii wantoota muraasa oomishanii. Wantoonni muraasni isaan oomishan sun immoo maalidha? Kan wal fakkaatanis ta'uu danda'a, kan wal fakkaanis ta'uu danda'a jechuudha. Identical or differentiated kan jennu kanarraa kaanidha. Yookiin immoo identical or closely substituted kan jennu kanaadha jechuudha. Kanaaf oomisha dhaabbattoota oomisha muraasa wantoota wal fakkaatan yookiin wal fakkaachuu hin dandeenye oomishan oligopoly markets jennee fudhannu. Yeroo baay'ee maal jenna? A few dominant firms kan of keessaa qabu jennee fudhanna jechuudha. Oligopoly market kana dhaabbatoota muraasa garuu kaapitaala gurguddaa sochoosanidha isaan kun jechuudha. Oligopoly market is said to exist when there is more than one seller in the market jechuudha. Kanaaf more than one, more than two yoo ta'e duopoolii ijaa ta'uu fi more than one or two kan jennu gaa kanarraa kan ka'e dhaabbattoonni qaban jiran oligopoolii jennee fudhanna jechuudha. Monopolistic competitive miti, perfect competitive miti, monopoolii miti. Kana jechuun duopoolii kan jennus miti, sana jidduu kan jirudha immoo jechuudha. But their number is not so large as to make contribution of each negligible jennee fudhannuu dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa baay'inni isaanii baay'ee humnaa olii ibsamu miti jechuudha. Firms are therefore situated mutually interdependent. Yeroo baay'ee dhaabbannoonni akkanii maal jechuudha? Maalidha jechuudha? Walii isaan irratti hirkatoodha. Walirraa adda ba'uu hin danda'an jechuudha. Dhiibbaa uumuudhaafis dhiibbaa walirratti uumuudhaafis jechuudha. That is, they behave as if one firm's action are directly affected by those of rivals and by the actions of others. Tarkaanfiin dhaabbata ni tokko fudhatu isa biraa miidha jechuudha asirratti. Kanaafi warra akkasii kuni maayini interdependentidha. Fakkeenya fudhachuun hin danda'amu. Simmintoo yoo fudhannee dhaabbata simmintoo biyya keenya keessa jiru yoo guddate baay'ina sallee ammatti lakkaa'ee bira ga'u yoo baadhee baay'ina 4, 5, 6 yoo guddate 10 darban jechuudha. Kana jechuun dhaabbata gurguddaadha. Maqaa garaagaraa qabu garuu simmintoo oomishu, simmintoon isaanii gaa kwaalitiin istaandardiin garaagaraa ta'uu danda'an beekamu. Kanaaf maalidha? Tokko kan biraa irratti hirkata jechuudha. Inni tokko yoo gatii ol fuudhee ol baasa jedhee inni biraa immoo yoo gadi buusee namni garaagarummaa baay'ee hin qabu jedhee yaaduuf maal godha jechuudha? Isa gatiin gadi bu'aadha bitata jechuudha. Kanaaf inni tokko isa biraa kassarsee gabaa keessaa baasuu danda'a jechuudha. Kanaaf walii isaan irratti hirkatudha jechuudha. Wanti inni tokko gabaa irratti godheef poolisiin inni tokko gabaa irratti fudhatee inni biraatti miidhamuu danda'a jechuudha. Kanaaf walirratti hirkatudha kan jennu kanaaf jechuudha. Warshaa sukkaaraa ta'uu danda'a. Akkasumas illee dhaabbattoota gurguddaa akkasii kana fudhachuun fakkeenyaaf warshaa bishaanii ammallee baay'achaa dhufeera. Haa ta'u garuu dhiibbaa inni tokko uumu inni biraa irratti dhiibbaa biraa uuma yoo ta'edha jechuudha. Fakkeenya biraa inni fudhatu for example one example is the world market for crude oil. Egaa yeroo baay'ee nadaajii irratti egaa dhiibbaan akka addunyaatti jiru egaa kuni fakkeenya biraa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf biyyi isheen tokko baay'ee humnaa ol yoom kaasa jettee isheen biraa immoo muraasa biyyoonni qabanii isheen biraa immoo gadi buusti ta'e wal irratti dhiibbaa geessisuu danda'u jechuudha. A few country in the Middle East control much of the world oil reserves. Egaa biyyoonni muraasni maal ta'uu danda'u jechuudha? Baay'ee qabaachuu danda'u. Kanaaf isaan dhiibbaa isa biraa irratti gochuu danda'u jechuudha. Cement dhaabbata simmintoo, sugar factories are examples of oligopoly firms in Ethiopia kan jenne egaa akkuma dura isiniif kaasee fakkeenyi warra kun oligopoliidha jennee ibsuu dandeenya. Few dominant kan jennus kanarraa kaaneetu jechuudha. Characteristics of oligopoly markets. Amala akkamii qabu kan jedhu yoo fudhanne oligopoly marketiin oligopoly market describe market with following characteristics. Tokkoffaa maalidha?
few dominant firms akkuma dura isinii kaase. Muraasa garuu dhaabbattoota gurguddaa kaapitaala guddaa sochoosanii. Is the number of firms in small enough that each firm recognizes the actions of other firms, implying that firms are mutually interdependent. Kanaaf dhiibbaa inni tokko godhu isa biraa irratti kan biraa ijaa dhiibbaa biraa fiduuf walirratti kan ijjatanii jiranidha jechuudha. Akkuma kana dhaabbata kaapitaala gurguddaa qabanidha. Entry barrier isaanii yeroo laallu in an oligopoly market the barrier to entry is difficult or impossible. Egaa gara biizinasii kanatti seenuun baay'ee ulfaataa fi kan hin danda'amnedha. For new firms to enter the market. Dhaabbanni haaraan gara sanatti seenuuf jechuudha. Barriers to entry may arise as a result of scale of economies, large capital requirements to other markets except monopoly. Egaa maanni kan gara biizinasiitti kan seenne daangessu maal ta'uu danda'a jechuudha. Bal'ina economy sana inni qabatee warra duraanii qabatanii jiranii sana penetrate godhee seenuudhaaf baay'ee ulfaachuu danda'a. Beekamuudhaaf beeksisuudhaaf jira sana qixa dhaqee isa kanaaf immoo kaapitaala barbaada, kaapitaala olaanaa barbaada. Kanaaf monopoolii yoo ta'e qobaasaa kan dhiyeessu ijaa ta'eef tokkichaan gabaa sana to'achuu danda'a. Oligopoolii taanaan garuu ulfaachuu danda'aadha. Kan biraa patent or access to technology or raw materials may exclude potential competitors jedha. Akkuma kana patent right egaa mirga abbummaa meeshaa tokko yookiin immoo teknooloojii oomisha tokkoof innovator ta'uudhaaf namni tokko isa sanarraa kan ka'e maal ta'uu danda'a jechuudha. Warra kan dorgomaa irraa adda baasuu danda'a jechuudha. Kan biraa products may be homogeneous or heterogeneous ta'uu danda'a jechuudha. Oomishni isaan oomisha wal fakkaachuu danda'a, garaagara ta'uu danda'a jechuudha. There is interdependence among firms. Dhaabbanni isa tokko isa biraa irratti kan hundaa'udha akkuma dura kaasne jechuudha. Interdependentidha jechuudha. So the decisions of one firm can affect all firms and so all firms follow the other firms jechuudha. Kanaaf egaa tarkaanfii dhaabbanni inni tokko fudhatu, dhaabbanni oomishaan inni tokko fudhatu isa biraa irratti maal ta'uu danda'a jechuudha. Dhiibbaa mataa isaatti qabaachuu danda'a jechuudha. Kan biraa asirratti kanaan wal qabsiisnee duopooliidha kan nuyi ilaallu. Duopoly is the simplest type of oligopoly. Oligopoly amala oligopoly keessaa isa xiqqaa isa salphaadha jennee fudhachuu dandeenya. Akkuma maqaan isaa ibsu duopoly yeroo jennu maal jechuudha? It is the special case of oligopoly in which there is or there are only two firms in the industry jechuudha. Kanaaf egaa akkuma maqaan isaa ibsu duopoly yeroo jennu kan lama of keessaa dhaabbata lama ta'ee wal cina socho'u jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf warra akkasii kana duopoly jenna. Fakkeenya sirriitti nuuf ibsuu danda'u fudhannee biyya keenya keessatti Itiyoo Telekoomii fi Safaariikoom maalidha isaanii qobaa isaanii kan bilbilaaf wantoota neetwoorkiidhaan wal qabatanii jiran daataa ta'uu danda'a, bilbila bilbiluuf ta'uu danda'a, wantoota informationii namoonni ittiin wal jijjiiran kana lamaan isaanii ta'anii kan ikonoomii kana keessa socho'anidha jechuudha. Isaan egaa duopoly jenna jechuudha. Amala gabayaa qaamni lama dhaabbanni lama to'atuuti jechuudha. Isaan inni lama neetwoorkii kan to'atu, kaardii oomishee kan gurguru, akkasumallee bilbilaafis neetwoorkiidhaafis karaa garaagaraan daataa namoonni fayyadamaniifis ta'uu danda'a. Warreen kana kan qobaa isaanii to'atan jarreen kana lamaan jechuudha. Warri kun maal jenna jechuudha? Duopoly jennee fudhannaa jechuudha. Kanaafi duopoly yeroo jennu kanaan ilaaluu dandeenya. The other one is the demand and revenue function. Demand and revenue function of the oligopoly market. Egaa oligopoly marketing demand isaa wal fakkaata yoo ilaalle as a result of product differentiation characteristics of oligopoly market the firms are price maker. Egaa maal jenneerra product differentiation qabu akkasumas illee homogeneous ta'uu danda'a jenneerra garuu sababii product differentiation qabanii fi maalidha price makeridha gatii ofitti baasuu danda'u jennee fudhanneerra. Garuu kana jechuun maal jechuudha? Gatii inni tokko baasu isa biraa affect godha. Maal ta'a jechuudha? Interdependent kan jenne kanarraa kaaneetu yeroo baay'ee gatii yeroo baasan maal godhu bal'inaan as keessa galeen ibsine malee maal ta'u yookiin karteel waan jedhamu uumu karteel yeroo jennu maanni walitti dhufeenya uumuudhaani
formal ta'uu danda'a informal kan bifa ta'een maal ta'uu danda'a bifa lamaan kan isaan ittiin waliin socho'an jechuudha. Kartel yeroo jennu informal bifa ta'een egaa kan ittiin gatii meeshaa fooyyessaa informaalii gatii jijjiiraa waliin yoo dabalnis yoo hir'isanis walii galaa deemanidha. Karaa biraatiin immoo asirratti price leadership waan jennu hordofuu danda'u. Keessaa dominant kan ta'e beekamaa kan ta'e gatii dabalaa warra kaan isa duukaa dabalaa kan deeman ta'uu danda'a jechuudha. Bifa istiraatiijii akkasiin fayyadamuudhaan price make gochaa deemaa dabalaa deemu. Sanan taane taanaan waliin dubbisne taanaan wal hubachaa deemne taanaan inni tokko isa biraa gabaa keessaa baasuu danda'a waan ta'eef jechuudha. And each firm faces downward sloping curve dha jechuudha. Akkuma gaa warra kaan ilaalle akkuma monopolistic competitive downward sloping dha kan isaan qaban jechuudha. Downward slope yeroo jennu immoo gamal jechuudha. Curve isaanii akkasii jechuudha yookiin immoo demand curve isaanii kana fakkaata jechuudha. Demand curve downward sloping dha jechuudha. Any change in price of one firm may result in price changes by rivals. Akkuma dura isinii kaasee dhaabbanni inni tokko yoo gatii jijjiire inni biraas jijjiiruuf ni dirqama jechuudha. As a result, the demand curve faced by an oligopoly firm keeps on shifting. Kanaaf egaa yeroo baay'ee demand curve isaanii maanni yeroo yerootti kan jijjiiramudha jechuudha. Maaliif walirratti hirkatanii jiru waan ta'eef walirratti eegaa deemu waan ta'eef yoo inni tokko jijjiira inni biraas hin jijjiira. Kanaaf demand curve isaanii yeroo yerootti jijjiiramaa deemuu danda'a jechuudha. Gara revenue function of oligopoly market yeroo dhufnu like in all other markets akkuma gabaa biraa keessatti ilaallu jechuudha. The revenues of a firm in an oligopoly are the receipts that it obtains from selling its products. Yaa'u beekama galiin warri market kana keessa jiran yookiin immoo biizinasii kana keessa jiran argatan kan isaa dhufuudha by selling their products jechuudha. Oomisha isaanii oomishuurraa gurguruurraa kan isaan argatanidha jechuudha. The average revenue curve of a firm is also the same as it is demand curve jechuudha. Kanaaf egaa average revenue curve isaa maalidha? The same as it is demand curve downward sloping dha jechuudha. Kanaaf downward sloping curve yookiin immoo demand curve is the same as what average revenue dha jechuudha. Kanaaf bifa kanaan ibsa jechuudha. Thus the firm has downward sloping average revenue jechuudha. Suma kana laalla. The marginal revenue curve is less than the average revenue curve. Immoo asimmoo yeroo kana immoo ibsinu maal ta'a average revenue curve isa ta'a jechuudha. Marginal revenue ta'a jechuudha. Marginal revenue ta'a jechuudha. Kanaaf walumaa galatti curve isaanis kana fakkaata. This is all about market structure what we are dealing with. You are expected to do this activity 4.4 and also unit summary. So in our next discussion we'll continue with the next unit, which is unit 5, banking and finance. Thank you for your attention. Egaa barattoota barnoota kana seeraan akkasiin hordofaa jirtan tan isin hubadha. Akkasumas illee hiriyoota keessaniif share gochuudhaan akkasuma yoo isinitti tole illee like gochuudhaan subscribe gochuudhaan akkasiin na hordoftaniin barbaada.